Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Ameen. Dhiifamaa fi tolummaa isaa nuuf baay'isee Waaqayyo Abbaan keenyaa akka baay'ina cubbuu keenyaa osoo hin taane akka tolummaaf dhiifama isaatti eegee tiksee hanga isaan kanatti kan nu ga'e maqaan isaa qulqulluun guddaa kan galatoomeef kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Maatiiwwan Waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam bakka adda addaa taa'uudhaan sagalee kana kan dhaggeeffattan hundumti keessan maqaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoosiin nagaan isin gaafadha. Akka isaatii bakka jirtanitti akkam bultanii, akkam ooltanii, akkam galgaleessitanii, ameen galateeffamuun amala uumaa keenyaa fayyisaa keenyaa Sillaasee kan ta'e maqaan isaa baddaa samii irratti afaan qulqulloota ergamoota isaatiin afaan qulqulloota abbootii keenyaa farmoolii keenyaa yeroo hundumaa kan galateeffamu nu birattis guddaa kan galatoomeef kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Deessuu gooftaa keenyaa haadha hunduma keenyaa qulqulleettii Dubroo Maariyaam qulqulloota ergamoota Waaqayyoo qulqulloota abbootii keenyaa farmoolii keenya hunduma isaaniif akka kennaa isaaniitti galannii fi ulfinni guddaan isaaniif haa ta'u. Egaa maatiiwwan Waaqayyoo koorsii keenyaa qo'annaa kitaaba qulqulluu kutaa darbee boqonnaa jalqabaa eegallee akka turre ni yaadatama. Boqonnaa tokkoffaadhaan kutaa tokkoffaa jalatti egaa kitaabni qulqulluun hiikkaan isaa maal akka ta'e akkasumas immoo maaliidhaaf qulqulluu akka inni jedhame waliin ilaallee turre. Bu'uuruma kanaan har'a immoo boqonnaa tokkoffaa kutaa lammaffaa itti fufna jechuudha. Waaqayyo abbaan keenyaa akkuma yeroowwan darbanii har'as nu barsiisuun fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Kutaa lammaffaa guyyaa irraatiin kan ilaallu kitaabni qulqulluun maaliif akka inni barreeffame akkasumas faayidaa isaadhaa fi kaayyoo isaa ni ilaalla jechuudha. Kan jalqabaarraa gaafa eegallu kitaabni qulqulluun maaliif barreeffame kan jedhu haa ilaallu. Maal jedha kitaaba Heenok yommuu dubbisnu boqonnaa 19 lakkoofsa 22 namni amantii isaa seera kitaaba irratti barreeffameen eeguudhaaf hin uumamne ture. Namni amantii isaa seera kitaaba irratti barreeffameen eeguudhaaf hin uumamne ture. Akka tajaajiltoota Waaqayyoo akka ergamoota beekumsa lapheen isaaf kenname eegee akka jiraatuudhaaf malee jechuudhaan dubbata. Ilaala. Dhalli namaa nuti kan uumamne hundumti keenya jechuudha ijoolleen Addaam kitaaba dubbisaa iddoo kanatti kun barreeffameera kana raawwadhu jedhameera kana immoo raawwatiin jedhameera kan jedhu kana hundumaa dubbisaa akka jiraannuudhaaf Waaqayyoodhaan akka waaqessinuuf isaaf akka amanamnuudhaaf hin uumamne ittiyyuu maaliidhaaf uumamne akka qulqulloota ergamoota Waaqayyoo beekumsa lapheedhaan nuuf kennameen isumaan Waaqayyoodhaan gammachiisaa akka jiraannuuf ture. Annaa walumaa galatti Waaqayyoo dhalli namaa akkuma qulqulloota ergamoota Waaqayyoo fedhii bilisaa sammuu isaa wajjirraan Waaqayyoodhaan akka galateeffatuudhaaf maal ta'e uumame guutummaa beekumsa laphee wajjirraan kan uumamedha jechuudha. Sammuun namaa kuni waan hundumaa yaadee cubbuurraa fagaatee jiraachuu kan danda'udha. Waaqayyo kan uume wanta beekuuf jechuudha. Dandeettii kana hundumaa beekuu danda'u yaaduu danda'u kana Waaqayyo kana kenneera. Innaa kana hundumaa kennee garuu kitaaba qulqulluun waliin immoo hin uumne. Sammuu nuuf kenneera kitaaba qulqulluu garuu akkuma isa dubbisaa jiraannuudhaaf nuuf hin kennamne. Inni kun akkuma qulqulloota ergamoota Waaqayyoo jechaadha. Qulqulloonni ergamoonni Waaqayyoo guyyaarraa kitaaba qulqulluun qaban. Waaqayyoodhaan amananii isa gammachiisaa jiraachuudhaaf beekumsa laphee isaaniidhaan fayyadamaniitu malee kitaabna baluu, wangeella baluu fi ergaana baluu ergamootaaf kan barreeffame hin qabu jechuudha. Innaa namnis kallattii kanaatiin haala kanaatiin akka jiraatuudhaaf ture kan uumame. Garuu kanaan namni jiraachuu hin dandeenye Addaam erga kufee boodallee yommuu ilaallu battaluma Addaam kufee Waaqayyoon gaddisiisetti Waaqayyo kitaaba qulqulluu kana dhala namaadhaaf akka barreeffamuudhaaf hin ajajne hin taasisnes boodadha. Ittiyyuu Addaam irraa kaasee hanga bara Museetti kan jiru naannoo waggoota 4,000 jechuudha. Bara seera laphee jechuudhaan kan beeknu yookiin immoo bara abbootii kan jennu bara kana keessa kitaabni qulqulluun hin turre. Kitaabni kan barreeffame hin jiru jechuudha. Ilaalaa kan akka Nohii, kan akka Abrahaam, ijoollee Addaam irraa kaasnee gaafa dhufnu warreen gara samiitti fooniif lubbuudhaan kan bahe kan akka Heenok. Isaan kun waa tokko kitaaba qulqulluu kan dubbisan hin qaban. Akkasumatti maaliin jiraachaa turanii?
laphee isaanii keessa beekumsa jiraatuun sanumaan waaqayyoodhaan gammachiisaa, waaqayyoodhaan waaqessaa jiraatani jechuudha. Booda garuu waaqayyo maal taasise dadhabina keenya dadhabina dhalmaa kana ilaaluudhaan bara Musee irraa kaasee seera oriitii kennee kana booda bara raajotaa karaa raajota adda addaa sirnoota adda addaa ergaa adda addaa dabarsaa tureera. Boodas immoo bara seera wangeelaa immoo fayyina ishee dhugaa kan taate nuuf dabarse jechuudha. Kitaabonni kun hundumtuu kan barreeffaman dadhabina keenyarraa namni waaqayyoodhaan laphee isaadhaan gammachiisuu dadhabuurraan kan ka'e kan kennaman jechuudha walumaa galatti. Kanaafuu nuti kan uumamne kallattii waaqayyoo barbaaduudhaan jaallatuudhaan yaada laphee keenyaatiin beekumsa nuuf kenname sanaan waaqayyoodhaan gammachiisuusaafidha malee kitaaba kanatti kun barreeffameera asitti kun barreeffameera jennee dubbisaa akka jiraannuudhaaf miti. Waaqayyo garuu dadhabina keenya ilaaluudhaan yeroowwan adda addaatti maal taasisa sana booda kitaaba kana kenneera jechuudha. Qulqullichi Yohaannis afaan warqeen dhimma kana ilaalchisuudhaan kana dubbateera. Jalqaba seera laphee nuuf kenname isaan jiraachuu yoo dadhabnu seerri kitaabaa nuuf kenname isa kanaan jiraachuu yoo dadhabne immoo nuuf wayyoo jechuudhaan dubbata. Nuuf wayyoo jechuudhaan dubbata. Dhugumadha. Jalqaba lapheedhaan seera laphee kanaan jiraachuu dadhabneerra. Waaqayyo kitaaba nuuf fide. Kana booda kanaanis jiraachuu dadhabne immoo maal falli keenya? Inna biyaansi namni tokko laphee keenyaadhaan yaannee raawwachuudhaaf dadhabnillee kitaaba kan barreeffama sana eeguu qabnaa jedhaa jira qulqulluu Yohaannis afaan warqee. Kanaafuu waaqayyo kana hundumaa jaalala dhala namaadhaaf qaburraan kan ka'e maal taasiseera? Kana hundumaa dhala namaadhaaf raawwateera jechuudha. Laphee keenya keessa sammuu keenya keessa beekumsa kaa'ee itti fayyadamnee isa gammachiisuu dadhabnee kana booda seera fidee seera sanattis immoo namni kallattii waaqayyo barbaadu jiraachuu dadhabee ammas fayyinni isheen xumuraa wangeelliin dhuftee amma kanaatti waaqayyo jaalasaa dhala namaadhaaf ibseera jechuudha. Kanaafuu kaayyoon barreeffama kitaaba qulqulluu namni akka ittiin jiraachuudhaaf osoo hin taane dadhabina keenyarraa kan ka'e akka ittiin fayyinuudhaaf waaqayyo booda kan nuuf kennedha dhalli guddaan. Kan taanu faayidaa kitaaba qulqulluu dhagaan kitaabni qulqulluu kun haala kanaatiin kan barreeffame kuni maadha faayidaan isaa kan jedhu ba'uunatti dhugaa dubbachuudhaaf faayidaa guddaa qaba. Faayidaa baay'ee qaba. Mee muraasa ilaallu kan jalqabaa ilmi namaa akka ittiin gaggeeffamuuf kitaabni qulqulluun kan kenname jalqabuusaa. Ilmi namaa jireenya bara baraa ittiin gaggeeffamuudhaan akka ittiin argatuudhaaf kitaabaan namni deddeebi'ee jireenya bara baraa akka ittiin argatuudhaaf waaqayyo kitaaba kana nuuf kenneera. Kun immoo kitaabichi matuun isaaniitu dubbata fakkeenyaaf haa ilaallu wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 31 immoo dubbisnu Yesuus Kiristoos ilma waaqayyoo ta'uusaa akka amantaniidhaaf. Amantanis maqaa isaatiin jireenya akka isiniif ta'uudhaaf kun barreeffameera jechuudhaan qulqullichi Yohaannis dubbata. Kun kan isiniif barreeffamee ilmi waaqayyoo Yesuus Kiristoos foon uffatee dhufuusaa akka amantan deemtan immoo amanuu keessan isaanis immoo jireenya bara baraa akka ittiin argattaniifidha kan jedhu kun kitaabichi ilmi namaa akka ittiin gaggeeffamuudhaaf barreeffamuusaa kan agarsiisudha jechuudha. Akkuma kanallee qulqullichi Phaawulos kan barreesse ergaasaa gara mucaasaa kan erge lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 3 lakkoofsa 16 maal jedha? Kitaabni hafuura waaqayyoo qabu hunduu barumsaa fi akeekkachiisaaf laphees qajeelchuudhaaf gocha gaariidhaafis gorsaafis ni fayyadachuudhaan dubbata. Kanaafuu kun hundumtuu dhalli namaa akka ittiin gaggeeffamuu agarsiisuudhaaf kan barreeffamedha jechuudha. Kan biraan faayidaan kitaaba qulqulluu abboommiidhaa fi eeyyama waaqayyoo akka beeknuufidha. Abboommiidhaaf eeyyama waaqayyoo akka beeknuudhaaf. Abboommiiwwan waaqayyoo eeyyama isaa dabalatee kan argannu kitaabolee qulqullaa'oo keessattidha. Waa'ee waaqayyoo kan dubbatan fedha isaa kan qabatan abboommii isaa kan odeessan kitaabolee biyya lafaa jiran keessaatti kitaaba qulqulluu qofadha. Kanaafuu kitaabni kun maaliif nu gargaarachuudha? Abboommii waaqayyoo akka beeknuuf fedha isaa eeyyama isaas akka beeknuufidha. Kan ammoo kitaabichi qulqulluun nutti agarsiisa. Fakkeenyaaf seera keessa deebii boqonnaa 4 lakkoofsa 2 ilaallu. Ani kanin isin ajaje abboommii waaqayyoo gooftaa eegaa malee jecha ani isin ajaje irratti hin dabalinaa jechuudhaan ajaja waaqayyoo irraas hin hir'isinaa jechuudhaan immoo ni dubbata jechuudha. Akkasumas Kiristoos gooftaan keenya maal jedhe wangeela Maatewos boqonnaa 22 lakkoofsa 37 mul'allu waaqayyo gooftaa kee laphee kee guutuudhaan lubbuu kee guutuudhaan yaada kee guutuun jaalladhu kun ajaja waaqayyoo ajaja abboommii waaqayyoodha kun abboommiin jalqabaa waaqayyoodhaan maala jaallachuudha jaalala waaqayyoodha kan jalqabaa kan itti aantu immoo jaalala dhala namaadha abboommiiwwan jiran hundumtuu bakka kan lamaatti qoodamu kana keessaan ba'an jechuudha. Kanaafuu abboommii waaqayyoo
kitaaba kanaan ni arganna faayidaan isaa kanadha jechuudha. Eeyyama isaallee dabaluutti agarsiisa fakkeenyaaf Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 yommuu ilaallu eeyyama waaqayyoo ni arganna. Isatti kan amane hundinuu jireenya bara baraa akka jiraatuudhaaf malee akka hin banneedhaaf waaqayyo ilma isaa tokkicha hanga kennutti addunyaa akkasutti jaallateera jedha. Eeyyamni waaqayyoo dhalli namaa hundumtuu akka fayyuufidha malee biraa miti kan biraan. Waaqayyo kan eeyyamu inni jalqabaachuudha. Dhalli namaa hundumtuu jireenya bara baraa akka argatuufidha. Nama ta'uusaas dubbiiwwan fayyinaa kana hundumaa nuuf raawwachuun isaa maaldha? Hundi keenya akka fayyinuufidha. Eeyyamni waaqayyo kan jalqabaan kanadha jechuudha. Kun immoo eessatti argama? Kitaaba qulqulluu keessatti argama. Kanaaf faayidaan kitaaba qulqulluu kan biraas abboommi waaqayyoo akka beeknuudhaaf akkasumas eeyyama waaqayyoo akka hubannuudhaaf nu gargaaraadha. Kan itti aanu waa'ee jiraachisuudhaa fi nyaachisuu waaqayyoo beekuudhaaf illee kitaabni qulqulluun gargaara. Nyaachisuu yeroo jennu aangoo waaqayyoo kan agarsiisudha. Bulchuu danda'uu isaa waaqayyoo uumama hundumaa irratti aangoo akka inni qabu, aangoo dabalataanis bulchuu akka danda'u kan agarsiisudha. Dabalataanis immoo eegumsa waaqayyoos of keessaa ni qaba. Nyaachisuu yeroo jennu isaan kasadan of keessaa ni qaba jechuudha. Waa'ee aangoo waaqayyoo kitaabni qulqulluun nu goonta agarsiisa. Maal jedhaa? Faarsaa 134 lakkoofsa 6 yommuu dubbisnu samiif lafarratti galaana keessattis waaqayyo kan jaallate raawwate jechuudhaan dubbata. Kun maalidha? Aangoo waaqayyoodha. Waaqayyo waanta barbaade kan isatti tole raawwate aangoo waan qabuuf jechuudha. Dabalataanis maal jedha raajii Daani'el boqonnaa 4 lakkoofsa 5 yommuu dubbisnu harka isaa kan qabu maal goota kan jedhuun hin jiru. Waaqayyo kana hundumaa kan raawwatu fedha isaatiinidha, aangoo isaatiinidha jechuudhaan dubbata. Innaa isaan kun nutti agarsiisu aangoo waaqayyoo nutti agarsiisu. Isaan kun immoo kan argaman kitaaba qulqulluu irrattidha. Kan biraa waa'ee waaqayyoo addunyaa bituu isaa yookiin addunyaa akka inni bulchuu nutti dubbata. Faarsaa 219 dubbisuu dandeenya. Tokkoffaa Xiimotewos boqonnaa 6 lakkoofsa 15 dubbisuu dandeenya. Eegumsa waaqayyoo ilaalchisee kitaabni qulqulluu hin dubbata. Faarsaa 226 lakkoofsa 1. 22 lakkoofsa 1, 79 1, kitaaba Iyyoob boqonnaa 39 lakkoofsa 1 hanga 30, Wangeela Maatewos boqonnaa 10 lakkoofsa 29. Isaan hundumtuu eegumsa waaqayyootti agarsiisu. Fakkeenyaaf keessaa tokko yoo kaasne faarsaa 126 lakkoofsa 1 maal jedha? Waaqayyo magaalaa yoo hin eegin eegduun fayyuma dhama jechuudhaan dubbata laala. Waaqayyo yoo hin eegne eegduun fayyuma dhama. Kanaafuu kun eegumsa waaqayyoodha. Isaan kana hundumaa kan argannu iddoo kam jechuudha? Kitaaba qulqulluu keessatti arganna waa'ee aangoo waaqayyoo, waa'ee bulchitummaa waaqayyoo, waa'ee eegumsa waaqayyoo kan argannu as kitaaba qulqulluu waan ta'eef faayidaawwan kitaaba qulqulluu isaan kana tarreessuu ni dandeenya jechuudha. Kana qofa miti bal'isnee kaasuu hin dandeenya garuu muraasa haala kanaatiin yoo kaasne nu ga'a. Kan biraan guyyaadhaa kan barannu kaayyoo qo'annaa kitaaba qulqulluudha. Kitaaba qulqulluu kana qo'achuun maaliif nu barbaachisa? Maaliif nu fayyada? Barbaachisummaan isaa maalidha? Kaayyoowwan baay'ee qabu. Kitaaba qulqulluu kana qo'achuun kaayyoon isaa baay'eedha. Mee muraasa ilaaluutis kan jalqabaan kitaabni qulqulluu maal akka ta'e, eessatti akka barreeffame, yoom akka barreeffame, eenyuun akka barreeffame, dhugummaan isaas hagam akka ta'e, maal akka inni of keessatti qabate hundumaa beekuudhaaf kitaaba qulqulluu kana qo'achuun nu barbaachisa. Callifamee kitaaba akka dhufe hin beekamne yeroo ta'etti shakkitoonni isaa ta'u warreen biroo mana kiristaanaa kan isaan galchan akka hin taane sirriitti beekuudhaaf eenyuun akka barreeffame, iddoo kamitti, bara kamitti, afaan kamitti kan jedhu guutummaa isaa adda baasnee dhugummaa isaa hojirraan kan ittiin ilaallu qo'annaa kanaan waan ta'eedhaaf kun nu barbaachisa. Kaayyoon isaa tokko kanadha jechuudha. Kan lammaffaa immoo kitaabni qulqulluun afaan kamiidhaan akka inni barreeffame illee haalli hiikkaasaa fi haalli barreeffama isaa maal akka ta'e beekuudhaaf. Kitaabni qulqulluun callifamee bakka hin jirre kan dhufe osoo hin taane afaan tokkoon kan barreeffame erga sanaa booda garuu hiikamaa kan dhufedha. Haalli hiikkaasaa yeroo hiikamu eenyuun bara kam jechuun akkamitti hiikaman kan jedhu dabalataan haala barreeffama isaa aadaa sabootaa sana sirriitti hubachuudhaaf kitaaba qulqulluu ni qo'annaa jechuudha. Dabalataan qannoonaa kitaaba qulqulluu kitaabni lakkoofsi kitaabilee qulqullaa'oo bakka tokkotti yeroo lakkoofsu meeqadha? Eenyuun murteeffame? Akkamitti murteeffame? Nu biratti akkamitti ga'ee? Kan jedhan isaan kana hundumaa beekuudhaaf kitaaba qulqulluu kana qo'achuun nurra jiraata jechuudha. Kanaaf kunis kaayyoo isaati. Kan itti aanu immoo kitaabicha keessatti kan argamu seenaa, seera, barumsaaf raajii sirriitti beekuudhaaf.
Seenaawwan baay'een kitaaba qulqulluu keessa jiru. Seenaawwan kitaaba qulqulluudhaaf kitaaba adda addummaa qabu. Seenaawwan kitaaba qulqulluu jedhanii seenaa qulqullaa'oo jedhamu. Isaan kun seenaawwan sana kallattii ittiin taa'e sanaan sirriitti hubachuudhaaf dabataan seera waaqayyoo yeroo adda addaatti kennee saboota adda addaaf kan inni kennee baroota adda addaatti kan inni kennee fakkeenyaaf bara abbootii darbee bara seera laphee bara seeraa Musee bara seeraa raajotaa yookiin immoo Oriitii kan jennu boodas immoo bara wangeelaa maaltu kenname isaan kana sirriitti beekuudhaaf kitaaba qulqulluu qo'achuun nurra jiraata akkasumas barumsa achi keessa jiru hundumaa raajiiwwan jiran sirriitti beekuudhaaf raajiiwwan raajamanii yeroo har'aa raawwatamanii kanneen jiranii walakkaan immoo gara fuulduraatti kanneen raawwatamuudhaaf jiran isaan kan adda adda baasnee beekuudhaaf kitaaba qulqulluu qo'achuun nurra jiraata jechuudha. Kan biraan immoo beekumsa kitaabicha irraa argamuun cimanii gara waaqayyotti dhiyaachuun jaalalaaf abboomisaan jiraachuufidha. Inni guddaan kaayyoomti qo'annaa kitaaba qulqulluu isa kanadha. Namni beekumsa adda addaa qabaatee hin fayyiin yoo hafe faayidaan qabu. Fayyina barbaachisaa jechuudha kaayyoon keenya jalqabaa fayyuudha amantaa keessatti. Innaa kan ittiin fayyinu immoo kitaaba qulqulluutti kanneen barreeffaman abboommii waaqayyoo, jaalala waaqayyoo, fedha waaqayyoo, eeyyama waaqayyoo isaan kan hundumaa adda baasnee ittiin raawwannee kallattii sanaan uumaa keenya jiraan tokkummaa qabaachuufidha. Tokkummaa qabaanne immoo ni fayyinaa jechuudha. Kanaaf kitaaba qulqulluu yoo beekne isaan kan hundumaa gochuun nu rakkisa. Kan taanuu fi kan xumuraa jennee kan keenya immoo gaaffii kamiifiyyuu waa'ee kitaaba qulqulluu, waa'ee amantaa, waa'ee uumamaa fi isaan kan guyyaarraa kan agarru hundumaa ilaalchisee gaaffii kan hundumaadhaaf deebii kan argannu kitaaba qulqulluu keessaadha. Kanaaf qo'achuu qabna. Fakkeenyaaf guyyaarraa jiraachaa kan jirru kun gara lafaatti dhufnee namni dhalatee nyaatee waggaa ta'e jiraatee deebi'ee gara biyyootti deebi'uusaa kun akkamitti dhufee kan jedhu deebii kan argannu kitaabni tokkichi kitaaba qulqulluu qofaadha. Kanarraa bakka kamittuu addunyaa kamirraa deebii akkasii argannu. Tarii wanta hin jirre fokkeessuudhaan odeessuu danda'u. Garuu dhugaansaa waa'eemti jireenya keenya mataa keenya dabalataan waa'eemti qaama keenyaa kun guutummaansaa hiikaa kan argatuudhaaf dhugaa kan ta'u qabatamee kan jiru kitaaba qulqulluu kan jiru dhugaan. Kanaaf guyyaadhaa wanta raawwataman haala uumamaa, haala jireenya keenyaa, aduun iftee dukkanaan jijjiiru, guyyaan sa'aatii eeggatee dhufu isaan kun hundumtuu deebii kan argatan kitaaba qulqulluu keessattidha. Kanaaf isaan kana beekuudhaaf maal gochuu qabna? Kitaaba qulqulluu qo'achuu qabna jechuudha. Kanaaf kaayyoon isaa salphaadhumatti kana fakkaata baay'ee bal'aadha. Walumaagatti jireenya addunyaa jiraannu kanaadhaaf dabarrees immoo jireenya addunyaa kana booda baay'ooliin biyya lafaa irratti karaa saayinsii haa ta'us falaasummaadhaanis waa'ee jireenya biyya lafaa kana akkamitti akka jiraannu fooyyessuus yaalaniiru jireenya isa booda dhufu garuu dubbachuu kan dandeenyu hin jiru. Jireenya du'a booda kan jirtu dubbachuu kan dandeenyu hin jiru. Kitaabni qulqulluun garuu jireenya sana booda jiru mataasaa irgixeenyaa ta'ee dhugaadhaan shakkii tokko malee jechuudha nutti agarsiisa. Innaa isaan kana namni guyyaarraa kan jiraatu booda maal ta'a kan jedhu gaaffii kanaaf deebii kan argannu iddoo kamittidha? Kitaaba qulqulluudha. Kanaaf isaan kana hundumaa beekuudhaaf kitaaba qulqulluu qo'achuun nurra jiraata. Kanaaf kaayyoon isaa salphaadhumatti kana fakkaataadha. Mata dureen taanu kitaabni qulqulluun eenyuun yoom akkasumas eessatti akka inni barreeffame isaan kana tarreessinee kan ilaaludha kan ta'u har'aaf asumatti nu haa ga'u. Mata duree kanaan kutaattaa nuun deebinee dhufnaa kan nu barsiisee abbaa sagalichaa kan ta'e waaqayyo abbaa keenyaaf galannii fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'u kutaattaa nuun hanga deebinutti nagaa waaqayyootiin turtii gaarii galanni waaqayyoof.